Shirkii yoo goote, zinaa yoo gootan, wal iyaadu billaah, yoo farshoo dhuydan, qumaara yoo taphattan, guyyaa isin galgala keessa ta'us guyyaa keessa ta'us tawbaa qulqulluu qulqullooytuu san huccuu xurii san imimmaaniin yoo hayxan, Allahan jalla jalaalu isiniif dhiisa. Dilii teessan cufaatu warra isinii dhiise san irraa Rabbi isin haa taasisu. Garuu haqa namaa isiniif hin dhiisu. Tanaan naan galle hogguu akka siif hin dhiisu. Danta hajjii hoggu takkaa miti bar, hogguu 100,000 yoo goote haqa namaan dhiisu. Jecha bareedduu tana isiniif haa jiru Imaam Abi Abdillah Sufyaan ibn Sa'iid Athawri, xayyaba Allahu tharaa haadha, aalima siidaa guddaa bar. Jaalowwan kiyya islaamaa, siiraa isaa takka faa yeroo laalu maal jee? Yabuulu daman min khashiyatillaahi jalla jalaalu. Allah sodaachuudhaaf nama dhiiga ficcaanuu ture. Maaliki yawmiddiinii ati anaa fi ati akka jechitti oofnu tana inni yeroo salaachisu isii tana dabarsuu hin danda'uun sin jaa. Hogguu meeqa gaggabe salaata isa kanaatu. Maal jeeni beeytanii? Jecha bar nuuraan galmeeffamuu qabu. Anaa fi Allah idduu dilii 70n isa qunnamuun filadhaa jee. Anaa fi isa idduutti kataate dilii namaa takkaan isa qunnamuurraa jee. Anaa fi nama tokko dilii tokko, gurbaa takka maallaqa hateeni hin hanne yookaan isa ganee hin ganne jechuurra, anaa fi Rabbii idduutti dilii 70n yoon Rabbii kiyya qunname irra naa wayyaa. Maaliif ni beektaa? Ta isaa ghafartu laka walaa ubaalii sin jaaga, dantaa hin qabu, sii araarame, hin badaduu sin jaa. Ta namaa ammoo hin dhiisuu ka akkana.